Bilbilli keessan ho'ee sirra kiseera. Bilbilli keessan biizii sin jalaa ta'a. Bilbilli keessan ye'ee akkasiniif hojjetu ni barbaaddu. Ni barbaaddu ta'e hanga dhuma viidiyoo keenyatti nu duuka bu'aa sinin jenna. Yaa jajjaboowwan nagaa keessan nagaa goote waan alaatiin deebi'ee dhufeetan jedha Ibsa Apps irraa. Bilbila keessaniif murteessaadha. Bilbilli keessan illee ni oote furmaata gaariidhaan sinin jedha. Hanga dhumaatti na duuka bu'aan sinin jedha. Sandoo garuu warroonni YouTube channel keenya faaraa taasisan subscribe gochuun mallattoo bukkee tirftuu tuquun ol kan jedhu irra kaawwachuudhaan viidiyoon keenya saffisaan akkasiin qaqqabu taasifadha sinin jedha. Viidiyoo kana immoo like tuqarraa fayyadamtu share godhaa obboloota keessaniif. Color Master jedhama. Play Store irraa buufachuun dagatiin application isaa kun akkas fakkaata. Fuula kana qabatee isiniif dhiyaata. Application isaa kana fuula kana qabatee isiniif dhiyaata. Irra nuti si'a tokkoof. Erga irra tuxxanii kuno fuula kana qabatee isiniif dhufaa jechuudha. Fuula kana erga isiniif qabatee dhufee waan isin rakkisuun qabu waan ta'eef kuno jala kana diktis kan jettu kuno jala kanarraa ni tuqxu jechuudha. Kuno erga tuxxanii ofiisaatii process isinii godhetti waan bilbila keessan irra jiru isiniif qulqulleessaa jiru karaa isin barbaadaniin jechuudha. Bilbilli keessan saffisa qabu ta'e saffisa isaa caala akka isiniif dalagu ni taasisaa jechuudha. Kuno kanumarra ni tuqxu. Gajala kana kiriil app kan jettu kanarra ni tuqxu. Kuno application irraa ni qulqulleessaa jechuudha. Kuno amma Color Master jedhee kuno qulqulleessee xumure jechuudha. Beeksisni garaa yeroo isinitti dhufe kuno gara kana xiyya kanarra tuqxanii bira darbuu ni dandeessu. Yeroodhaan itti deddeebi'uudhaan qulqulleeffachuu ni dandeessu. Kana malees immoo kuno gara kanarraa qulqullina akka qomee tempereecheraan isiniif kaa'an ta'e gara kanarraa ilaalachuu dandeessu. Viidiyoon irraaf qabanne kana fakkaatti. Gadmaatu waan nuufaan taataniif guddaa galatoomaa sinin jenna. Yaada qabdaniif komentii irratti nu barreessuun dagatinaa waan isin dhibe komentii irratti nu gaafadhaa. Gaaffii keessan san immoo deebii qabannee isiniif dhiyaannaa jechuudha. Viidiyoo kana immoo like tuqaa obboloota keessaniif share gochuun dagatinaa sinin jenna. Gadmaatti waan daawwataniif guddaa galatooma.